Mootummoota turuu keessa yoo seenaa qoranne. Teknoolojii yaa teknoolojii milkeessituu namaa. Teknoolojii yaa teknoolojii hongeessituu namaa. Teknoolojiin dhufte haalaan bal'annaaniin gariin kaayyoon isii sharriidhaaf taanaaniin muslimni feeguu dirqama taanaaniin khayri jijjiirrachuu muslimarraa tolaa. Mimorii yaa mimorii ibsituu eenyummaa. Faana dheereeffattee haala mijjeeffattee moobaayil teeppii reediyoo hunda tarkaanfattee. Yaa mimorii ibsituu eenyummaa. Kan sharrii barbaadus ni milkaawa kan khayrii barbaadus ni milkaawa. Mimorii yaa mimorii milkeessituu namaa. Keessa deemee laalee baadiyyaa magaalaa meeqa waraabbatee sharriidhaa fi balaa. Waa meeqa caqasee dhaggeeffataa oola. Kasaaree ongahee jannamittiin galaa. Mimorii yaa mimorii ibsituu eenyummaa. Ni'maa rabbiin sii kan sirraa fudhachuun mala. Ijaa fi gurra harkaa fi miila rabbitu sii kannee yaadachuu si jaala. Wahmaleedhaan godhuu rabbiin nama lolaa. Wanni dhufu hundi muuminaaf caala. Khayrii waraabbatee dhaggeeffataa oola. Meeqaatu baratee kan duraa wallaala. Meeqaatu qajeelee jannatatti galaa. Gariin khayriin carraaqqataa gariin sharriin oomishataa. Eeboo qara lamaa kan feeteen hojjetta. Mimorii yaa mimorii ibsituu eenyummaa. Mimoriidha jechuu garii laaftu laala. Meeqaatu kasaaree hongoodhaan dallaala. Waan rabbiin hin feene dhaggeeffataa oola. Waan hamtuun daawwataa haija isaatii ilaala. Lakkiif yaadadhu rabbiin nama lolaa. Meeqaatu jallatee kan duraan qajeela. Hamtuu oomishatee sharriidhaan dallaala. Meeqaa sammuu isaa kushaashne cukkaala. Takkaatu nagarree waan akkasii balaa. Mimorii yaa mimorii ibsituu eenyummaa. Yaa nama waa dhaltee dhaamsi qoosi laala. Sammuu ijoollee teetii maa kushaashni dhaala. Sammuun daa'imummaa mimorii irra caala. Wanta hunda gannaa waan hin taane dhaala. Si jalaa jallattee honga'uu qiyammalaa. Mimorii yaa mimorii ibsituu eenyummaa. Kan khayrii jaallatuuf haala mijjeessitaa. Kan hamtuu jaallatuuf haala mijjeessitaa. Mimorii yaa mimorii ibsituu eenyummaa. Waa walii dabarsuu garii laaftu laala. Sharrii dabarsinaan khasaaraa si dhaala. Walii daddabarsee dachii hundaan faala. Ati jalqabaa rabbiin sirra laala. Sababa keetirraa khalqiin jallachuun mala. Wanni dabarsitee biyya hunda dhaala. Diliin nama hundaa sirra ta'uu mala. Karaan sharrii bala nutti baay'annaani. Dilii oomishachuu karaan salphannaani. Hojiin daa'imwanii amma feesifnaani. Daarekshina kannuu dirqama taanaani. Dubbiin jajjabduudhaa ifee gaddaa bulaa. Muumintoonni hedduun laaftutti ilaalaani. Mucucaatee kutuu qalbii shakkinaani. Qalama qoofudhe rabbii laafifnaani. Calje'ee taa'urra dubbachuun caalaani. Obboleeyyan hedduun naa hubachuun mala.
mihmorii yaa mimorii ibsituu eenyummaa iskaayibiin ergituus yookaan imeelaanii weebsaayitii irra keessee namni raabsannaanii siistamni dabarsuu amma baay'annaanii wanni dabarsituu waan sharrii taanaanii diliin khalqii hundaa sitti deebinaanii takkaatuun agarree waan akkasii balaa wanni dabarsituu waan khayrii taanaanii khalqiin dhaggeeffatee ittiin qaceellaanii maaganni sawaabaa sitti deebinaanii takkaatuun agarree milkii akkasii ebbolaa teknoolojii yaa teknoolojii milkeessituu namaa teknoolojii yaa teknoolojii hongeessituu namaa hojii feesbuukaafa laaftutti ilaalaanii yoggaa poosti gootu sitti salphannaanii wanni poosti gootu waan sharrii taanaanii walii sheer godhanii aalamaan geenyaanii namni irraa dubbisee ittiin qaceellaanii dilii addunyaadha walit qabannaanii takkaatuun agarree sharrii akkasii ebbolaa wanni poosti gootu waan khayrii taanaanii walii sheer godhanii namni raabsannaanii walii dabarsanii aalamaan geenyaanii irraa dubbisanii ittiin qaceellaanii khayrii aalamarraa sitti garroomnaanii maaganni sawaabaa sitti deebinaanii takkaatuun agarree nigdii akkasii ebbolaa teknooloojiin amma haalaan bal'annaanii khayrii dalagachuuf karaan salphannaanii daa'iiwwan gurguddooniif duuba jennaanii warri carraaqqatu baay'ee xiqqaannaanii jaahilli wallaalaan irra oolee bulaa teknooloojiin amma haalaan bal'annaanii daa'iiwwan gurguddooniif duuba jennaanii warri fasaada bootaa qabannaanii kan karaa agarsiisu ibbiraa dabnaanii jaahilli wallaalaan waan fedhe goonaanii caalamni fasaadaan guyyuu oolee bulaa teknoolojii yaa teknoolojii hongeessituu namaa waan namaa ergite namni caqasnaanii wanni dabarsite waan khayrii taanaanii atis ni harkattaa hasawaa bakka isaanii waan khayrii carraaquu muslimarraa tolaa tuweetar banattuus yookaan feesbuukaanii paaltook yoo banattees yookaan imeelaanii guruppii uummattee sharrii hojjannaanii fuuldura rabbiitti xiqqaatte abbolaa tuweetar banattuus yookaan feesbuukaanii paaltook yoo banattees yookaan imeelaanii guruppii uummattee khayrii hojjannaanii fuuldura rabbiitti milkooyte abbolaa teknooloojiin amma seeyfii qarlamaanii khayriidhaan murattaa yookaan sharriidhaanii itti duuluu baannaan isiin sidduulaanii osoo ittiin hin murin isiin si murraanii osoon beeyna seentaa jiruu golgolaa dacwaa godhuu fireen tanaa carraaqqadhuu guyyaan kanaa hojjedhuu karaan banaa fayyadadhuu hireen tanaa sawaab khayrii walit qabachuu karaan banaa teknoolojii yaa teknoolojii milkeessituu namaa teknoolojii yaa teknoolojii hongeessituu namaa diish mana bitatte mana qabaannaanii ijoolleen tee banatte waan hamtuu laalaanii sammuu ijoollee teeti sirraa alaa qabnaanii takkaatuun agarree hongoo akkasii bolaa diish mana kaayyette to'achuu baannaanii waan ijoolleen tee laaltuu murteessuu baannaanii waan isaan daawwatan laaftutti ilaalaanii sammuun ijoollee teetii laaqamtee abbolaa
meeqaatu khasaare warraa fi ilmaanii ijoolleen faffaxinni dura dhamaanaani waan dhale khasaare biraa hongoynaani meeqaatu jiraatee jiru golgolaa filmiin naasu balleeysaa sammuu dadumsaa qalbii rakkisaa halkan baaraysaa ijoollee teessaniif hedduudha rakkisaa ilmaan waan dhaltee si khasaarsisaa diish mana bitatte mana qabaannaani ijoolleen tee banatte waan khayrii laalaani wax sammuu si ijaaro ittiin daawwannaani barnoota waan hedduu harkachuu si malaa gorsa babbareeda irraa hordofnaani akkaataa diin kanaa irraa barannaani taariikha gaggaarii irraa caqasnaani alaamaa diin kanaa harkachuu si malaa hedduu muslimtoota laaftutti ilaallaani meeshaa mana kaayeef irraa dagannaani ilmaan banatanii waan feeteen laalaani taasaanii gube itti taphannaani meeqaatu khasaaree gariin obbolaa filmiin sa'aa teenya ajjeesaa duubannu hambisaa abdii kutachiisaa teenyee nama aquudhuu qofa nu taasisaa ijoollee tee eeggadhu eegi sammuu isaanii akkuma eeggattu gubbaa qaama isaanii akkasii bareedu keeysaa gubbaan isaanii akka keeysaa baatu jiru golgolaa guddisni ilmoodha itti yaaddoynaani waan sammuu isaa jeequu irraa eeggannaani qaama sammuu isaanii barnootaan jaarraani keeysaatti yaaddoyte diin barsiifannaani ilmoo si gammachiiftu si tahay abbolaa teknoolojii milkeessituu namaa teknoolojii hongeessituu namaa guddisni ilmoodha sirraa fashallaani filmii fi walleedhaan sammuu si jeynaani akka fedhe tahuu karaa saabannaani duniyaa akhiraa khasaartee abbolaa ijatee bareeddu waan gaariidhaan laali waan hamtuurraa qabii ilaali waan alaali waan rabbiin si kanneef qalbiidhaan gallaali rabbii kee sodaadhu waan gaariidhaan laali akka najaabaatu azaaba isaa jalaa rabbiitu si kanne gurra kee lamaani khayrii firraa dhiiftee hamtuun caqasnaani ni'maa rabbii guddaa firra dagannaani lakkiin dagaminaa ifee eeggadha abbolaa fuuldura keenyaaf kaayyoo nu feesisaa nama waa uumuu tahuu barbaachisaa alaamaatiin keenyaatu isaa ilmaan waan dhaltan tolchaa guddisaa alaamaatiin keenyaatu isaa ilmaan waan dhaltan tolchaa guddisaa mihmurii yaa mihmurii ibsituu eenyummaa teknoolojii yaa teknoolojii hongeessituu namaa ummanni islaamaa bareen barsiifanne ulaagaa nuuf kaan waan nuun tara kaanfanne